Baadiyyaa biyya koo, ganda dhalootaa koo, baadiyyaa biyya koo, ganda dhalootaa koo, siraa fagaadhullee carraa jiruutiin sin dagadhu waaliyaa. Naannoo waan ta'eef cafee kana. Gandiyaa kakilee abaabilee kiyyaa. Gandiyaa kakilee abaabilee kiyyaa. Na duraa mul'ata een warra keenyaa. Gubbaan faarachuunsaa. Gochoon keenya guddaan gubbaan faarachuunsaa. Yaadaan na mul'ata dallaa balfoo keessa. Fagoo na mul'atu. Tuulaa galabaati gootaraan midhaanii. Fagoo na mul'atu tarree dhaabbatanii. Ililliin dara ooyiruun karaa maddii asheenni masnoota ililliin daraare. Ashamaa harka fuunee maatii kaasuushoo nagaa waaqee isiniif haa ta'u. Akkam jirtanii? Nuti nagaa jirra, galata rabbi. Isinis immoo baga nagaa taatan, baga jiraattanii. Jiruuf jireenya akkamii isin biratti? Nu biratti hunduu bareeda, galata waaqaa. Baga geessanii irra deemaan bara 2018 isiniin jennaa. Akkamii isin biratti, maal fakkaata barri 2018? Nu biratti immoo bareeda, gaariidha. Baay'ee namatti tola barri kun isiniin jenna. Innaa naguma jirtanii si fayyaa keessanii addaan babbanne dhugaa dhiifamaa isiniin jenna. Maatii keenya baay'ee isin jaalanna, baay'ee isin kabajna, hunduma keessanuu isin jaalanna dhugaa. Baduu keenya immoo dhiifama isin gaafanna, dhiifama guddaa. Innaa haaluma jireenya irraa xiqqoo nu mijachuu dideeti badaa jirraa, garuu haalli nu mijate immoo hin deemin, akka deemnu abdii qabna. Innaa viidiyoo babbareedaan walitti deemna jennee abdii qabna. Isin akkam nuuf jirtu? Naguma jirtanii, fayyuma keessanii isiniin jenna. Gamaatii keenya egaa akkuma beekamu barana bal'atuuf kaasuun deemicha tolchan, bakka naafii isaanii wajjin deemicha tolchanii gara baadiyyaatti godaannee kunoo baadiyyaa jirra. Ay jechuudha, namni gana godaanami, bal'atuuf kaasuun immoo birraa erga ganni darbee godaantu argitanii hojii isaanii. Innaa amma baadiyyaa jirra, maatii keenya bira jechuudha. Samoonas maatii deemnee turre, amma immoo maatii kaasuu bira jirra. Samoon immoo maatii bal'atuu bira tara taraadha jechuudha. Walumaan geenyaa, baga ganna baatanii, baga baanee jennaan maatii ani. Innaa baga bookaa birraa argitanii moo geessanii jedhanii miire. Innaan nutis immoo san jechuufi'a gara maatiitti imallee jirra. Mucaa keenya jennee kaasuu jennee jechuudha. Innaa tokkoffaan kanaa sababa kanaatiif bannee jiru. Isin akkam nuuf jirtu? Nu yaadne baay'een keessan nu arrabsitanii, garuu nuti nama nu arrabsu sin jaalannaa, kan nu jaalatu sama jaalanna, hundaa qixxuma laalla. Innaa argitanii baadiyyaa jirra jechuudha. Amma xiqqoo maatii biraa gabbaane viidiyoo hojjenna jennee kaasuu wajjin gabbaane, kaasuun garuu namatu nu biraa dubbisee nu biraa deeme jechuudha. Warri biyya keessa jirtanis, warri biyya alaa jirtanis, warri baadiyyaa yaadattan gara Argitanii qamadiin akka jiru mee akkatti bareedu, qamadii argitanii jirtanii. Biyya kee baadiyyaan akkana jirti jechuudha. Baadiyyaan baay'ee tokko namatti tolti. Kun marga isinitti fakkaatina, qamadiidha jechuudha. Qamadii kaasuuf facaase, qamaduma keenya ilaallachuu deemne, kan namaatii miti immoo iyyuu beekaa, keenyuma jechuudha. Keenyuma kananiif kaasuun itti xaarree facaafanne, isuma ilaallachuu deemne. Yoo birraan ga'e koottaa daabboo nyaatanii nyaannaa isin jenna. Egaa baadiyyaadhaan lafa qonnaa hin qabnaa, hin qotannaa, galata waaqayyo. Kaasoo wajjin haramaa saramaatuma naramne, garuu haramaa egaa haramaan amma hafee jira waan ta'eef malee, osoo dur ta'e haramaa sin haramnaa. Bakka maal waan baay'ee jiraa miiree, qoricha illee na fuufani. Qorichi hin jira amma, garuu bakka haramaa san qorichatu bu'e waan ta'eef egaa qorichumaan balleessanii haramaa haramuun amma hin jiru. Duraan dubartoonni yaa'anii haramaa haramu daboo'anii, warri dhiirattis akkasuma. Amma garuu wanta akkasii sun hin jiru. Taree taree yoo ta'e malee, beekalaayyuu amma qoricha itti afuufanii haramaan duraanii hin jiru isiniin jedha. Inni akkana jedhamee qamadiin hin bareedu sirriitti, bakka barana jechuudha, baay'ee tokko bareeda dhugaa. Akka jiruun bakka jechuun waddadullee mi'aan jechuun warri facaafate gabareen jechuudha, baay'ee tokko bareeda. Kanaaf isin jedha. Mi'aan ka ingitii yoo haga galee mana ga'utti hin beekamu malee barana baay'ee gammada warri gabaree jechuudha. Wal arguun keenya nu oolu. Baay'ee mi'aan nu shaggaadha. Garuu maali aramaan immoo akkuma jedhan duraan qoricha barana xiqqoo mootummaan madaabaraa jalaa qayyaree gabaree jalaa madaabaraatti alaa kennee innaa saniif xiqqoo gabaree qir jedhee jira jechuudha. Gabaree baay'ee qir jedhee jira xiqqoo gara sanitti. Gara madaabaraan jalaa jijjiirame sanitti duraan bakka sirriitti mi'aan hunduu wal qixxaa'ee taa'e. Barana qamadiitu ta'e mi'aan kuuwwan garuu san hundaa miti. Qamadiin garuu sirriitti jechuudha warri qamadii qote. Qamadii warri qote sirriitti galchee baranaa siniin jedha makiinaa bita. Warri barana qotan. Innaa hundaafiyyuu shaggaadha. Kaawwan akka beeqalaa fataraatti dide inni sababa madabaraan jijjiirameen madabaraan hin jijjiirame jedhamee kanaaf egaa kan fakkaata baadiyyaan hin bareeddii baay'ee tokko namatti tolti. Dhugaa dubbachuudha kan gara biyyaatitti gali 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 na godhaa hin jiru maal argani katamaatti tokko hin argan hin jiru. Bakka baadiyyaa deemanii waan baay'ee arganii horii iyyuu arganii waan meeqa arganii fira arganii magaalatti garuu firruyyuu ufee ol gaafachuuf yeroon argatu jechuudha. Guyyaa sanbata qofa yoo ta'e. Kana fakkaata jechuudha. Kanaaf Innaa warri baadiyyaa yaadattan kana isiniin jira maatii keenya akkatti bareedu argitanii fardaa isiniin jira bakka mi'aan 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 kan faca'e qofa argitanii Fulbaanni kaasuun ga'uuf ga'utti naannoo qinnoo Haamleef naasee kana keessatti ijoolleen hiriyoota marga marge keessatti marga kana jiru kana keessatti ciisanii taphatan baay'ee namatti tola. Warri seenaa akkasii qabdan jirtu nus seenaa akkasii san dabarsinee Innoo gama saniillee hin qaba jechuudha. Kanaaf warri seenaa qabdan Gama saniillee garbuu qaba. Shamara Innaa, baadiyyaa seenaa baay'ee namatti tola dhugaa dubbachuudhaaf kana ta'u kun baadiyyaan baay'ee seenaa bareeddi. yeroo darbee san Amma gizee kana keessattuu baay'ee tokko namatti tola. Gizee nama jibbisiisu xinnoo gizee roobaa ganna gizee hoqqeessan malee amma baay'ee namatti tola. Gochuu dandeessu. Innaa baay'ee namatti tola isiniin jedha. Kanaaf immoo viidiyoo keenya kaa please subscribe, like godhaa. Share godhaa nu guddisaa isiniin jenna. Egaa viidiyoo biraatiin walitti deebina immoo kaasuu wajjin. Egaa kaasuu wajjin akka duraatti tufne piraankii waan adda addaa bakka waan barumsa qabu akkasuma immoo waa'ee jireenya manaatirra lafaatti irratti akkuma isin hojjechaa turre. Egaa ammallee immoo deebinee ufnee isinii hojjenna. Abdii qabnu akka deebinu Waaqayyo irraa xiqqoo haalaatu nu mijachuu didee kanaaf banne malee wanta biraatiif miti. Nagaa qabna hundi keenya iyyuu galata Rabbii. Egaa ammas deebi'uuf qophiirra jirra. Isinis qophaa'aa nu eegaa nutis qophiirra jirra. Isiniin jennaa maatii keenyaa sanirraa kan hafe immoo iyyuu hundumtuu nagaadha nu biratti kinoo baadiyyaa wariinis kinoo warii warra kaasuu argitanii warii warra kaasuuti kun. Warii warra kaasuun aannan kana hogee guddate. Gizee sanitti eessa jiranii malee horii warra kaasuuti jechuudha. Nuyyuu ganama kana ilmeetaan ka'ee innaa kuniiwwan horii isaaniitii horii elmamuu jechuudha. Qe'eetti kan hi'aman jechuudha. Kuuwwan gara biraa deema. Gara.